الحمد لله الذي نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي نبدا في دين الإسلام آيتين من الكيسي يا الله يا رحمن. يا ربي نبدا في دين الإسلام آيتين من الكيسي يا الله يا رحمن. أما موسيرا دبنا كباب سنين أكو تيتو ديما برسنين سينار كما ربي كانوا مدان سنين ديم سمومن تو تارا وكوبسنين تاريخ غاري كنم نبلسنين كل دابام فرن بورسنين جل كباتونا جسنين فقسنين تنوني عما كابا ربي ودسنين أسيبا ديما توما برسنين أكنو لابسو ربي تركفنين أكدو بسرين نركتين جلنين نويق يا رحمن أكنين قفنين irraanuu darbee waan bika balleessine insuumatti deessine gooftaa halkee namaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Beeytullaahi ni'maa abnuukaa Rahmaani kanaaf achiin ergee Mustafa Lamiini duraanis achumaa dhaloonni isaanii biyyattii badhaase rabbii waa hundaani. achitti tergame kalimaan rahmaani bakka quraanni gali dhaqee laaleani bakka irraa ibsamuu jalqabe dukkanni beeyti rabbii kanatti milkaa'e daawaani alhamdulillaahi rabbil aalamiin galata isaatiin arganne waan cimaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. ربما فيلته غوفتي چغررا برقا قران ترغمه اولرا لكيتنا نهلا لغارهرا بك حكما قبض ورغه بدله سارا جابل النور جچودام به کمارا افعل ما يسجل غبه اچرا وتما بلتو غيما غيرا الحمد لله يا مغيهرا قرآن سينو غير ربي نعما سارا نمني تماما معلوم ما سابران كان رغته جرا ملكاي دغما نتين ملكسي يا الله يا رحمن. يا ربي نبدا تدين اسلام اتين ملكسي يا الله يا رحمن. يا ربي نبدا تدين اسلام اتين ملكسي يا الله يا رحمن. واندران دغها ترف غوتني بيت الله لتك لا لرغني كعبا كان ربي وعمل سنكني حكما قدا كبا كما دغني ارغي جارم يستكا کو پانتني ربي وعمل غته رنگني سينا اصحاب الفيل كما دغني ابراهام جكسولو في جيگن دندني ربي تياران دايتون فرنگني سورة في اللقين قولي رب السماء اتين ملكسي يا الله يا رحمن. بكها لمرة بيندي والقو أربا فجمع شرقي غربيته قبل عالم الإسلام فولت ديبيو أمني آلتك جان الدياو من كل فج عميقا قرآن ناسو عالمني كان فانا الددها سهو بفادي قراجان تدنغلو دري وبلو ماني ترقاتو نريا ددا اسلام ني غافا دركهو غافا دعوى النبي ربي فبو غافا سانتاي في نينام بياريو ربي اندركم سيسي كابات دبيهو نبيك إلهي وامبر خيريتو كانا فوديريون اتتدر كما اتن ملكسي يا الله يا رحمن. أسرى فرن دمنا يا دكينيا مكة تدبيه در كمر كينيا كابا برادو فالنبي جيكينيا
takka daawaan dhiifnee nam tokko wal geenyaan silaa daawaan isaanii gurra nama geenyaan haqqii ta'uu beekaa eenyunuu dhageenyaan achumatti ummata fideef rabbiin keenya ajii gochuu dhufee kaabaatti wal geenyaan gariin didee gariin dhugoomse dhageenyaan Tufayl ibnu Amriin si hima fakkeenya ra'iisa qabiilaatti dhufee makkaan geenyaan Qureeshoon arganii biratti wal geenyaan yaa Tufayl jedhanii dhufte biyya keenya dura waa'ee keenya dhagaynu si himaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan ra'iisa qabiilaatti dhufee makkaan geenyaan Qureeshoon arganii biratti wal geenyaan yaa Tufayl jedhanii dhufte biyya keenya dhagaynu si himaa dura waa'ee keenya yaa Tufayl ibnu Amrii rakkannee tetteenya jedhaniin bakkatti dhuftetu fageenya kanaaf hin dhageenye haati waa'ee keenya akka duriin se'iin bade biyyi keenya Muhammad kan jedhamu ilma Abdallaa keenya facaasee nu fitee kunoo maatii keenya dubbii isaan dhagaheen xiqqa isaan wal geenyaan gurra cuqqaalaniif jirbii keessa keenyaan gurra cuqqaallatee kaabaa bira keenyaan utuu dhufin fageenya laaluu qabee ammaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan Tufayl wayita dhagee kaabaa bira gahu gurra cuqqaallatee waa tokko nagahu utuu tawaafiidhaaf kaabaatti naannahu argina biyyiidhaa ummata taasahu Tufayl gamna namaatti yaadate akka ta'u maafan hin dhageenye sobaaf dhugaa ta'u jedhee wayita gurra banatee dhagahu achumaan galee fi dubbiin akka ta'u amanee dhugoomsee biyyatti deebi'uun sababa isaa ahliin ta'usi islaama ta'uun tokko Abaa Hureyraadha kan hadiisaa sa'u gaazexanyaa nabii oduu mataan gahu kanarra ummanni islaamaarraa qarahu kan guyyaatti aalamni makaasaa dhahu dhaloonni walirraa daddabarsaa taa'u sababa kaabaa kana daawaan tatamsa'uun hin dhoowwamee hin danda'u haqqiin akkasuma ittiin na milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan mootiin mootowwanii rabbiin akka ta'e ni beeka namna kii hubatee dhagaye awaajiin toohidaa gaafannifa bahe achiin kulliin namaa lamatti addaan bahe muuminaaf kaafira ta'e gargar bahe kanaaf jecha sayfii mannee dhaalu qahe jannataaf azaabatti aakhiraan qophaa'e lachuuf oomishni addunyaarra ta'e namni siiraa rasuula rabbii qara'e hin arga waan yeroo isaanii sana tahe haadha abbaan ilmaan isaatiin addaan bahe garii shayxaanaa fi taaquuta booji'e kan rabbii isaa manee maatii dhiisee bahe garii maqaa dhaheen fakkeenya si himaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan nama baay'ee keessaan tokko maqaa dhahee si himaanaa dhagayamumaan dandahee Musaab ibnu Umeyr kanaaf fakkii tahee kananii bareedaa dhiisee keessaa bahe dura biyya Bashaatti baqatee deebihee ammas Madiinaatti ergamee hijiraa bahe isa kan Yasribiin dura daawaa bahe safaaraa rasuulaan ambaasaadar ta'e hojii daawaa irratti kan akkaan milkaa'e dubbiinsaa Yasribiin dhuunfatee wal gahe musaafirummaa irratti waan baay'eedha ta'e rakkatee beela'e hidhatee marrumaan ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan gaaf tokko rasuulli isa laalee bu'ee yaa Musaaf jedhanii mimmaan isaanii yaa'ee ni beekan akka inni itti guddatee ol ka'e hin jiru namni ammas duraan kananii jecha kootii miti taarikatu haasa'e ergamanee qabee daawaadhaaf qophaa'e takka oleen beekuu bakka lolli tahee gaafa lola Badri loleen ajaa'ibahee booda sanaa turee erga waggaan gahe
غافلوا له هدته ببه سيفي سابافته چرك سكه تيجي مشركو تاسرتي والغه ربين دبر سيفي غافس كدانغه جسمين چچرمه چتروهم به كفن اللي دبرف كلاته ومتو جدن ابنان بالة ربوه achitti tawwisu gooftichi ol tahe isaa jecha bahee baga kan saa ta'e waan fedhuun wal ga'e milkaa'ee dhugumaan ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan ajaba gawaa qulqullaa'e rabbiin gooftichi rahmataa aangoon kan isaatii waan fedhe hojjetaa gidduu ummataatii garii milkeeffata ملال أمة جمع صحابتا خيرين فانا جرى الرلي ملتا وجير رقابه فلمت أمتا حرم الإسلام مكانا يادتا مكا أمة سنات الماء مقافتا مكان مكاري هندما جالتا نمامت حجتي مكا سالكتا أبي لاب جدي من مقافتا تاريخني نمهما فينقود رحمتا كنو كعبا برتي وراجي ملتا ومن على مراد في اجرابتا ويت أذان به بلالي يادتا يو حمام برباد يا باجال هنغافتا كنو كنا وجتا موتي چلو ما اتين ملكسي يا الله يا رحمن بينو بدا افتدين اسلاما اتين ملكسي يا الله يا رحمن میرے حجن دے بیا دبین درا کئے دعوت دے بیتے درا مکہ کئے قرار گمار ربی ہجرہ ڈاب بہے دان دے مومن تونی مکان کے زایائے ہر ایجار میں فوکی کو فتح بولا جر سے نیکن درا سئے لکیتن جبل سوری رتلوئے بکر رسول ربی تیب گل گاتے بائیے واللے رتا فگونت تئے الرلي والبهوف قرات التبهي كافا سنا جري سمانا جغي انجيسي اجينغي قرموتا فرحمان اتين ملكيسي يا الله يا رحمن عجبك رسول لربي تابي قال النساء بدر ربي تورك كبي تايدان انتهى اني مال دلبي يا غرغارا حقي نمهم ندبي uleen Qurayshotaa yoom daawaa gadhaabe ittuu babal'ate bakka hunda dhaqqabe eenyuun haqqi dhowwuuf yoo hammam taabe eenyuma buqqaa gufuun diinni dhaabe aduwweenis dhaqee argachuu dadhabe agarsuusi rabbiin jaamsee ija qabe jirbi footuudhaan dhoyse rabbiin maal dadhabe mushrikni Qurayshii dhaqu sargoo dhabe eessaan arga namni rabbi jasaa qabe بودين جران جبه قدرة رب السماء اتين ملكسي يا الله يا رحمن جبل الثور يركي مراد قتده كرا جرد من لالي داوده اجيب ويده مبرد برفده اندار قدد بيغري تركام فده چالان نمان بيكو بكا فده karaa dheeraa deemee xiqqoochi fagaadhe ganda ummi maabad bakka isaa gaafadhe bakka jarri galaatti nyaatan daawwadhe mana abbaa maabad seenaa isaa yaadadhe kan hin dur maqaa isaa qofarraa dubbadhe qoradhe argadhe gaggaafadhe namaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan يا ربي نبداف تدين إسلاما اتين ملكسي يا الله يا رحمة كنوا ستي قران سيد الأمين أبا بكر وجن صاحب إساني عبد الله بن ريكت كراغر سيفناني إرقا قيامي كاولني بلني غريال كانديمو أدولو كتني لفتی قبا کنا اوی جبانانی گوگوگی افان جرا بیلادے برانی گندا امی معبد کنتی قرانی دوران دبتا میں آدچی سوفانی اسن اسناب لگے سوابدین قبانی مال الرابرنا جچودا وجنی یولا لے قلبینی واتو الرابرما اتین ملکسی یا اللہ یا رحمان akkuma duraanuu dubbatame sana xiqquma irraatu inni bira dabarfanna
haati ummi maabad kunoo ganda kana waliin mari'atanii kottaameen boqannaa gaafa sabbaan maabad hin jiranu mana dhihana gaafachuu ergatan jara mana jetteen haati maabad hin jiru ba'an mana harreettiin fagooltii maalan sinii kenna kan hin dhalle uqqadduu tokko jirti mana isniinuu godhi jedhani seenu malmanna isinoo waan qabdu akka feetan jennaan nabiyyiin qabanii du'aatti kadhannaan ta'anii hilmatan gurroonsee guutamnaan muujizaadhaaf kana taasisee fi rahmaan ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. Utuman ilaaluu ganda meeqa ga'ee ardii durmiilli sahaabotaarra ba'ee dhaloota meeqatu waan jaraa haasa'e ani seenaa gaarii sayyaadadhee ka'ee yaanni na fudhatee takka ofii naasa'e ummata amma jiru kana laale ka'ee kan kananiin duniyaa biratti wal ga'ee yoon seenaa jaraa yaaduuf booda deebi'ee hojii abbootii jaraa waan inni ta'e yaa ummata har'aa maaluma ta'e jedhee dandama'ee dhiiserraa deebi'ee yoo na xiqqoo ta'e malee hin dhibu gaariin namaa ittiin nu milkeessee Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diinii Islaamaa ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. Silas naam mirgaafuu tartiibaan dubbachuun dhiiseetan madiinaa tachi tarkaanfachuu ummanni madiinaa rasuula eeggachuu bahan dhagaanii achii ka'an jechuu jarri karaa turraan jalqaban rakkachuu aduwwee qabeelaata jedhanii rifachuu akkataan dhabanii mala wal gaafachuu gariin sujuudanii rabbiif kadhachuu ardiin humti bal'aan jaratti dhiphachuun qalbii muumintoota baay'ee dhukkubsachuun diqqirgaan rabbii karaatti hafa jechuuf jara akkana tahuu dhufeefi birmachuun dhagaan oduu gaarii as gahani jechuun ummanni madiinaa gayyaa gammachuun tokko kan hin hafin rasuula simachuuf dhiirri burraaqa dubartiin lelchuuf hin shukrii rabbii galchuuf gayyaa kullee namaa ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. Gammadee biyyuundi harka waliin dhahee dhiira dubartiidhaan daa'imni gayyaa'e sheerii gammachuudha karraraa wal gahee طلع البدر علينا jechuun gaafas ba'e addunyaatti fuutee makan durdukkanaaye alhamdulillah jedhan goobanni nu ba'e biyyatti dhalatee ari'amee ba'e kunoo amma dhuufee nagaadhaan as gahee madiinaan nuuf ta'e gandi filatamaan ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. Alhamdulillahi daawaan bakka argatee paartiin rabbii gaafas cimee gadhaabbate waggaa 10 guutuu laftitti dhibbate rabbiin seera tumee rasuulatti ergate muumintoonni sachiin hojiirra oolfate achirraa eegalee hakkiin babal'ate gufuu amri rabbii fuuldura dhaabbate hunduu bubuqqa'ee jazaafii argate baaxilli salphate booddeensi akkasuma ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. Alhamdulillahi daawaan bakka argatee paartiin rabbii gaafas cimee gadhaabbate waggaa 10 guutuu laftitti dhiphate galanni kan rabbiiti amma karaa argate rabbiin seera tumee rasuulatti ergate muumintoonni achiin hojiirra oolfate achirraa eegalee hakkiin babal'ate gufuu amri rabbii fuuldura dhaabbate hunduu bubuqqa'ee jazaafii argate baaxilli salphate booddeensi akkasuma ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diinii Islaamaa ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diinii Islaamaa ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. Madiinaa ka'eetan deddeeme yaa jarri dhaqeetan ilaalee biyya badri awwala maarakaa islaamaaf kaafirri addaan bahee gaafas dhugaanii fedharri
dirree seenaa qabdu yaa taarika gaarii bakka 70 dhumte kuffaarri ammas 70 booji'amte jarree sahabaan gaafas du'e nam 14 8 ansaarotaa 6 muhaajirri ardii rabbiin guddaan itti arjoome qadree ayyaahitaa gaarii nagadatte jarri ansaarotas ta'ee kanneen muhaajirri abshiraa jedhama min rabbiin albaari milkeedha fuuldurri dhangaa biyya lamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahman lolli sun ta'uunsaa sababni duraanii muumintoonni makkaan keessaa godaananii mushrikoonni qabeenya jalaa saamnaanii qabanii ajjeesuutti jarri harkaa baanaanii kanaaf lolli badrii rabbiin ayyamnaanii abbaan Sufyaan shaamii dhaquu dhagahanii muumintoonni eeggachuuf karaatti bahanii guyyaan sun jedhame al-yawmul furqaani guyyaa abbaa filmi yookaan wasiilaani ilmaan obboleessaa yookaan eessumaani kana walii bahee wal ciraa ollaani rabbiif jecha addaan citte firummaani hin kufriini fi imaaniin qoqooddatte namaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan يا ربي لبلاف تدين إسلام اتين من كيسي يا الله يا رحمة يا ربي لبلاف تدين إسلام اتين من كيسي يا الله يا رحمة إيماني نكي كاغا فسف بيه أبا سفيان كبين يفود يلابه muumintoonni eeggataa jiraachuu dhagahee karaa badriirii see karaa biraa bahe jaarri makkaa soduu muslimaa dhagahee biyyi wal ajajee badritti gayyaa'e karaa toduu Abaa Sufyaan jara gahee akka meeshaan jaraa nagaa makkaan gahee kaan hin lollu jennaan erga akkana ta'e abbaa jaaltu dinnaan biyyi faana yaa'e eessaa nama teessisa gaafa namaa bahe qophii jaraa rasuulli rabbii dhagahee achiin sahaabotaan mari'atee gattaa'e namoota taasa'e gaggammadaatumaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan Sa'ad ibn Mu'aaz ka'ee amiirri waraana jedhe yaa ergamaa rabbal aalamiina nuti ansaaronni ijoolleen Madiina keessatti guddannee lola baay'ee beeynaa bornu arguuf teessanis hin gammachiifna yaa rasuula rabbii amriin keessan goona yoo sin bahrii seenaa nuun jettanni seenna kaaruma sin irra nu buuftana deemna lola kamuu seennaan obsa baay'ee qabna fuulli isaanii feenamuu kana jennaan lollutuun jalqabeen guyyaan sun bareenaan Hubaab ibn Munzir yaada gaarii finnaan gumii qabsoo keessaa waan gaarii hojjennaan mushrikoota jalaa bishaan goggoysinaan waraanni jalqabee aduu gubaasanaan bishaan jalaa gogee wanti dhugan dhinnaan taate guyyaa sana cabuun cabuudhumaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan yoo sin bahrii seenaa nuun jettanni seennaa karuma sin irra nu buuftan adeemna lola kamuu seennaan obsa baay'ee qabna fuulli isaanii feenamuu kana jennaan lollutuun jalqabiin guyyaan sun bareenaan Hubaab ibn Munzir yaada biraa kaafnaan gumii qabsoo keessaa waan gaarii hojjennaan mushrikoota jalaa bishaan goggoysinaan waraanni jalqabee aduu gubaasanaan bishaan jalaa gogee wanti dhugan dhinnaan taate guyyaa sana cabuun cabuudhumaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan alhamdulillahi ilaahi ol ta'e ardiin ammaan dura maqaadhaan dhagahee ijaan agarsiisee dhaqee bira gahee bakka dhiigna baajaanitti dhangala'ee umayyaaniif sheeybaan utbaan itti du'e duulli rabbii gaafas achitti ol gahee muhaajiraaf ansaara qofa yoomi ta'e
malaayikota faatu samii gadarcha'e akkuma quraanaa rabbi ragaa ba'e ni himamaa nu ga'e sichuu dubbatamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. haala kanatti tolan ergamaa yaqiinaa muumintoota wajjin guyyaa gaafa sana nama 313 sana bakki lollitti ta'e guddaan dirree kana ifa addunyaadhaaf bahe guyyaa sana gurguddaan Qureeshii akkan taane taanaan ardii malaayikaan itti bu'e sana kan gargaarsaaf dhufan ummata mu'mina kan quraanaan nuuf hime rabbal aalamiinaan ifatti bahanii ma'al mu'miniina namni rabbiif bahanaan yoomuun gargaaramaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. malaayikaan ergamuun guyyaa gaafa sanaa jaabina mushrikootaatiif hin se'inaa silaa malaayikaa tokko gahaa yakeena akka ummata duraan dhabamsiise sanaa wamtan kana jedheef immoo yaa jarana abbaa jaaltu wayita duhuuf ka'u sanaa abdallaan mataasaa irraa muruudhaynaan dura nan ajjeesin jedhee waa gaafannaan harranyuusinii wajjin nuun lolenni jennaan kan uffannaan jaraa akkanaaf akkanaa himeef abdallaahin malaayikota jennaan abbaa jaaltuun duhin jalqabe dhaadanna jedhe edaanuti ummata jabaa akkanaa ummanni akka keenyaa lolaan nu daddabnaan namni nu moohatu hardiirra dhabamnaan namaa miti malaayikaadhaan lolle jennaan kana dubbachuun koo sababni isaa kanaa wamti rabbiin ergee fakkiin kan mu'mina ta'uu beeksisuuf baay'iraaf baatina gargaarsi isaa kana yoomiyyuu akkasuma ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. ammas dhagee laalee biyyoo uudee na agarsiise rabbi waahidul ahadee yaadannoo sahaabaa 73 naannoon sun jaarame mana qofa hundee seenaa islaamaa keessatti bakka guddaa qabdi amma himuun danda'u yaa ummata alhaadi yeroo koo gabaabbatee naa beekaa muraadi yoon numri nu dheeresse waahidu samade gara fuulduraatti naa qabaa mawciidi du'aayiidhaan nan dagati naasin hundee nu haa buusu daande ashrafal kuramaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. faana jara sanaa rabbi nu haa buusu karaa jarri bahaan inni nu haa baasu miidhaa kamuu jala rabbi nu haa baasu afaan muumintoota wal nuufa taasisu gooftaan inni nu khalqe of nu haa barsiisu haqqii dirree taa'u nu haa agarsiisu waa hunda caalaa wal nu haa jaallachiisu jara gammachiisee qalbii walee jeesu irra walii darbee akka walee dhiisu karaa sunnaa nabii nu haa hordofsiisu zambii keenya hunda rabbiin nu fadhiisu jara addunyaa irratti bu'aa gaarii buusu nu haa taasisu dandahaanisuma ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. faana jara sanaa rabbi nu haa buusu karaa jarri bahaan inni nu haa baasu miidhaa kamuu jala rabbi nu haa baasu afaan muumintoota wal nuufa taasisu gooftaan inni nu khalqe of nu haa barsiisu haqqii dirree taa'uu nu haa agarsiisu waa hunda caalaa wal nu haa jaallachiisu jara gammachiisee qalbii walii jiisu irra walii darbee akka walii dhiisu karaa sunnaa nabii nu haa hordofsiisu zambii keenya hunda rabbiin nu fadhiisu jara addunyaa irratti bu'aa gaarii buusu nu haa taasisu dandahaanisuma ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. faana jara sanaa rabbiin nu haa buusu karaa jarri bahan inni nu haa baasu miidhaa kamuu jalaa rabbi nu haa baasu afaan muumintoota wal nuufa taasisu gooftaan inni nu khalqe of nu haa barsiisu
haqqii dirree taa'uu nu haa agarsiisu waa hunda caalaa wal nu haa jaallachiisu jara gammachiise qalbii walii jeesu irra walii darbee akka walii dhiisu karaa sunnaa nabii nu haa hordofsiisu zambii keenya hunda rabbiin nu fadhiisu jara addunyaa irratti bu'aa gaarii buusu nu haa taasisu danda'ani sumaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan ramne kee qofa yaa Rahmaan silaa yoomarra keenya utuu akka namaa akkas taane jennee himanne xiqquma dubbii yeroo dabreetiif taane akkama ijaan ilaaluuttis garaa na waadama dubbachuutti amma safaan kooluu gama adiif nu wal argaan hin oolu qiyaama guyyaa fuula Rahmaanitti wal ga'u ilmi namaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan لك الحمد ربي يا مولاي يا رحمن رحمنك بلا دسها قوقلني موتي الرف بري في الدنيا والدين كي قف موت مال الدين قبل نمني الحمد لله سها قوقلني كنو وقاقيني فضل مكيتيني الصلاة والسلام على نبي زيني وآل وصحبه والرفت تساني وعلى التابعين مؤمن توتون دما اتنو ملكسي يا الله يا رحمن مبدين كو مالي فيكمو دكا يرون قبا فدو كلما فرقا تيسسونا دور كبرات بينكا نبيكا جل جنة جرن تتوكا كنافو هيوتي دركم نياكيكا كناف باي داميكا تميبيكا amborlu gamame ful rabbe daga namna ke ratti du rabbe biralaka gaba sana garun jiru karambaka wolgenye jaljenne mafnu badamaka sena tura ebore nyunu radika inno namande so ke sanamakuka ahya dubbe akeka amma yom no ifama itinu milkesi ya Allah ya Rahman يا ربي نبدأ دين إسلام اتين ملكسي يا الله يا رحمن يا ربي نبدأ دين إسلام اتين ملكسي يا الله يا رحمن أنو وانا نرجع كلام برزي أدوي مال اللي يونرتو ديسي وانا لو في ياد تبي ففكيسي أتو يا بوليزا مالنسي بلزي كاندايتي هدوي فولا دوراتيسي وان انتاني جدي دبي أفان كيسي أنو ركو أرغمين متاو ديسي يو قلبي نغيسي دبي نكسما اتنو ملكيسي يا الله يا رحمن أواتو كنجدو واتو كمفدو Dibban ilma namaa sumaana mangudhu rakkoon keenya tokko hawwantan dubbadhu qaydii nama garii homaatti milladhu abadan rabbitti sani madhu sinaaf qajeelchuu hanqaniin kadhadhu ankeessaan rabbii kootti wantanitti madhu qabaan kee jabaadha hanqaniin sodaadhu akka waa hundarraa si qofa sodaadhu akkan karaa kee irratti millaa jabeeffadhu akkan galaase biratti guduunfadhu akkan na jaargadhu guyyatti qiyaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan bara namni jibbee argaa waliin oode naannoodhaaf beekumsaaf firoomaa wal qoode khayrii wal doynoomee sharrii waliif qoode qawmii baay'ifatee ibliifni gammade kijibni dhugoomee akkiin taa'ee gadde bareenni fokkisaan bareede muumin afaan dhabee shayxaanni baroode bishaantu deebotaa ibidda dhaamotaa sobatu mi'aahee dhugaan nama goode yaa rabbi reekeenya maaluma nu qoodde maaltu dhufa boodde yaachiftuudha jamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan bara namni jibbee argaa waliin oode naannoodhaaf beekumsaaf firoomaa wal qoode
خيري والدينومي شري ولي قوده قومي باي فتي إبليف نقمده كجبني لقومي حكين تاي قده بريني فكي سام بريده مؤمن نفان بشيطان برode بشان تولي بتاي بددامتا صبتو مياه دوغانا مقوده يا ربي ريكي نياما لمنو قوده مال تلوفا بوده يا شفتو دا جماعة اتنو ملكهسي يا الله يا رحمة يا ربي نبدا افتدين اسلام اتنو ملكهسي يا الله يا رحمة عجب جرو دنيا وما جاهبا هندنون في فيقا هندنون تابا غارين اكيدا باكا نكيدا دبا يو قلبي لالي ومن مدبا ولما بتتي غرغرة قبان لمان سن جنتا يوكاني عذابا ميشا ربي جبين يلجو قبا عذاب نستولا متتابچو قبا والربي نوي هند حججو قبا كنوتو مجرى يا ديرا قبابا جريو بلفچو چنقرسي والليبا جرينيا قباب دوكان أرقا والدبا عجبك يا نمني الرقي سيدو دنيا قبها أما اللي بنانو جرى فلان توبا أهوتون نفين قبان توبا دار رما اتنو ملكسي يا الله يا رحمة يو غمنا لالس مقالا جنتا غريني قرقرا غريني بتتا يا غمنا خيران متابتا حكيم من توتا تسدت جنتا تلامتي غرو حرم جارتا غتي ساس دنيا رتر كفلتا كان بك اسلامني ايتي برمتا كنو ومكبو والبردا ابتا كان سكته ددبه غبتا على اسلام نتجرو هنركنو بتا انكي سيركم ستال غبا مال بكما اتنو ملكسي يا الله يا رحمة ارغم مرغدبه واتو قدبچو انوتين دندهو جلجره جراچو ربين بروان نافكن رانا غافچون كنافو وانت مرغ قبدبچو سيرا ارغم ربي كسده بيچو مودر قبيتني بسني قلچو قودا كينيا تهي أحجدا جراچون أكتانو دمني غرانو قوبچون أمتو دمني بافني همچو غروه جين ربي هندنو غمچو ربي خير دماف مال اللي حجچون مالو إسافتهو دكان كينيا غمچون هير إسلامته كان اللي أرغچون والله نعما دا حياة غمچو كانني الرابوري جارمي أبي يلچو دنيا تابني آخرا جارچو سوچين كمو يروتو ربي بجچو انكادانو فاتولچو امني كان ساچ ما اتنو ملكسي يا الله يا رحمة يا ربي نبدا تدين إسلام اتنو ملكسي يا الله يا رحمة يا ربي نبدا تدين إسلام اتنو ملكسي يا الله يا رحمة دينين كيري بموتو جانا غرو وتونو توامي كاكامني سبرو ددمني هيني كان برانترو جارتونو دنكي سلال جرجرو كان افرو رفامني دمني غرغرو وام فدلي تانو ربي تسبرو هم بكم دنيا همنو رترو رب مانو كدايني نو غرغارو ركو ديني كيسا كما سبرو يوني تبادلو كني وان قزارو إلى الله فافرو موتي أردف سمات تنو ملكسي يا الله يا رحمة دينين كيري بموتو جانا غرو وتونو توامي كاكامني سبرو ددمني هيني كان برانترو جارتونو دنكي سلال جرجرو كان افرو رفامني دمني غرغرو وام فدلي تانو ربي تسبرو ان بكم دنيا همنو رترو رب مانو كدايني نو غرغارو ركو ديني كيسا كما سبرو يوني تباتنو كني وان قسارو فافروا إلى الله
غفتار سمات تين ملكسي يا الله يا رحمن جعل أمتك يا ترى بولالي جاهلية نورتك سولي قلي يسلم من بكتو قرابك لي إسلاما جدنو مقابا سوف ملي متطرفو تاو مدى فنجلي Aku marga jirtan fagoo dhiyootillee jara karaa rabbiin irratti walii galee dhahuutuun mirgooflee biyyuukas jedhan malee waan goonuu dhabnullee beekuun gaarii dhumaa ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. Ajabaa rakkinni keenya rabbumatti mul'atu dubbiif jenne malee wamtuu sandukatu. Amri saatiin malee maalillee ni taatu gooftaa waa hundarraa namatti dhiyaatu galanni keeti yaa rabbi abbaa murtii guutu naa buufte ummata yaada naa dhaggeeffatu akka qalbeeffatu ergaasaas fahamaa ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. Ruuhiin wal jaallatu wal biraan fagaatu. Bakki yaanne waliin jiru eessumatu baadiyyaa ta'us walitti dhiyaatu alhamdulillahi galanni kee guutu naa kenne obboleewwan rakkoo gorrifatu bakka hundanaa keessi akkana simatu kan qaamaa qalbiidhaan na bira dhaabbatu kan fageenya taa'ee dhibdee koo yaafatu yaa obbolaa islaamaa fagoo dhihoo jirtu nagaan koo si naga'u bakka jirtanuttu Rabbiin koolu ofii si nagaayatu du'aayiidhaan nan dagatin amma jirtu akka hojiin kiyyaa ikhlaasaan naa taatu yookaan faayidaan taatu ittiin khasaaramaa ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diinii islaamaa ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. يا ربي نبداف تدين إسلام اتين ملكسي يا الله يا رحمن. السلام عليكم يا جماعة إخواني يا دتاجر دولا ترقا قدراني واهي أبول ما كان انجر سني إن نرقم مليه انجرو فرماني أبول ما جنا وانا فانكو فاني دبتا مهفو متي وجيداني نكونو فلالناني كان كجيل ما يتين ملكسي يا الله يا رحمن. هوين كورك جود أمة وانجالتو جرى رب ما بجيتش والمررفتو كركو هندرتي والبرد أبتو قدا قم جوسا وجنين كودتو كانوا في ربي رسول جالتو كانوا بولي واني ما نامت تنفتو جرى قاما قلبي والبرا دابتو هندتو كبجا نمن اللين تفتو يادتين كندد بيامول لتاتو ورماتا كينياتو كنام مالين تاتو يوا سنجباتو مالو لافتو دما اتينو ملكسي يا الله يا رحمن. يا ربي نبداف تدين إسلام اتين ملكسي يا الله يا رحمة. يا ربي نبداف تدين إسلام اتين ملكسي يا الله يا رحمة. قبل ما يرو أرقم رقماني لزانا جتفتي يا جماعة إخواني ناني فتنتو كين دبر فدافني isi yaadachiise taarika duraanii seenaa barreeffame jiru kitaabani gaaf tokko deeman nam sadii taane amna fagoo deemu obbolaa imaani utuun beekina duwwii afaan bu'ane qabaman tumaman hidhaan hidhamani sadanuu ajjeesuu itti murteessani jennaan tokko keessaa waan si kadha'ani erga silaan oollee nu fixuun keessani hunda duraan ajjeesuun barbaadani ikaan jara lamaani naaf taasis boodumaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. gaafatan maaliif barbaadde dura buu duuti keessan du'aa duras boodas tahuu jennaan jedheen namtichi wantan dura duhuu barbaadeef kan jaraana boodaa tahuu umrii daqiiqaallee jarri naaf haa taa'u
kanaafan barbaade ofii dura duhoo utuu akkasaatee jarrafeenni duudha akkas waliif ta'uun yoomuma nu argamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Dubbiin kun mooticha baay'ee ajaa'ibsiise gaafii gaggaafatee waa xiqqoo tursiise maal wamta kana wal isin jaallachiise wamti lubbuu waliif isin kennisiise jireenya daqiiqaa waliif hawwisiise jaalallammas gahuun isa dinqisiise achiin deemaa jedheen ani isiniif dhiise haqiiqaan jaalalaa qalbii isaallee jeese achiin hunda jaraa nagaadhaan gadhiise. Hamree irraa laaffise milkeessaan rabbumaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa kana dhageessan yaa obbolaa muuminaa jaalalli haqiiqaan nu jidduu jiraannaan. Rabbi rahmata zaanu gochuun shakkinaa namni lubbuu waliif gumaachuu argamnaan akkuma duraanuu dubbatame sanaa yaadaan walidhanii walitti dhihaannaan haala kamirrattuu wal bira dhaabbannaan harka wal qabannaa wallaahi hin furamnaa har'as ni kadhannaa rabbiin araaramaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa namticha jomta obbolaa oomishachuu meeshaan kee akhlaaqaa haala bareeffachuu fikraa islaamummaa qalbii irraa ibsachuu si jaallachuun eeginatu fi jaallachuu kanaaf barbaachise akhlaaqa horachuun qawli ergamaa rabbii hadiisa yaadachuu jedhan ergamuun koo an akhlaaqa tolchuu fan dhufe jedhanii addatti dubbachuun. Maali maanaan isaa akhlaaquma jechuun jennee wal gaafataa ifa walii galchuu rabbiin nu gargaaree ifa nuuf galchuu namni akhlaaqa hin qabne beekeen buluun bulchuu kanaaf of to'achuun itahee dirqamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Laga yaa boleetti yaa boleessa. Yaa kan gurra gaarii qabdu na dhageessa yeroo hundumaa fanachisi fageessa akhlaaqa islaamarraa waasii mallateessa waa muhimmii taate walii sirreessa yoo tolfanne malee banne yaabboleessa har'a akhlaaqni islaamaa godaane nu keessa haala toluun dirqama yaa islaamaan nageessa. Yaa nafsii gootoo biyya duniyaa keessa yeroon kee gabaabduudha wamatii gooteessa amma naaf jecha maaltu haala si balleessa hadiisa todeessa gaafadhu haalimaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Dubbiin kun nam tokko lama qofan dhibu haalli gaariin kan hundi qabaachuu qabu akhlaaqaan beekamaa namni imaana qabu mee jarrabaa laalaa nama haala qabu hundatu jaallata namaa waliin dhabu. Yoo baallamen diiguu dubbatuun kijibu namni amri islaamaa qoma beerraa qabu karaa ergamaa rabbii deemuun isan dhibu garuu hamma faallaadha waan nama ajabu ilaalchuun manni islaamaa walii qabu waliin dubbatullee afaan waliin qabu kana haalli nurraa jijjiiramuu qabu rabbii nu haa qabu maaf taane diigamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Meeqa namni kan gaarummaadhaan beekamu meeqa dabre kan khayriinsaa dubbatamu kan rahmatummaadhaan seenaansaa himamu kan har'a mul'atu kan siichis argamu kan dhalalma namaa kamiifuu gaarumu kan namaaf hayawaanni itti fayyadamu meeqa laata kan ammeenyi isaa simamu inni dabarfatee kan har'as argamu kan ammeenya isaarraa of eeggatu namu kan of gabbifachuuf dafqa namaa saamu akka waan fuula rabbii dhaquunsaa hoolamu
utuma jaallaluu nama qabrii deebuu kaleessa wajjinoolee kana dadhabamu yaabboleewwan koomee itti yaadanamu yaa rabbanoo eessatti kan hin lakkaa'amu rabbi yaa rahiimu nu baasi salaamaa itti nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan filmaata kana lachanii nu dhiyaatu nama khayri isaa taariikni dubbatu moo isa meenya isaa namnu deematu kana keessaa isa kammee innatti taatu teenyeen eegnu guyyaa miizanni dhiyaatu qablantu haasibuudha kan ragaanu taatu nama gaarii ta'uun namatti hin jabaatu jechaanis gochaanis tokkollee ulfaatu meelaala hammaachuu akka inni hammaatu namni nama akkasaa zallamee jiraatu of beeyti nafsiinsaa tasa nagaan taatu rabbiin akka ofiin dhiisa namticha toobatu namni nama miidhuu nafu xiqqoos taatu kanaafuu akka taatu of gaafadhu namaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan ummata amantii hin qabnerraa ilaalle akhlaaqa fokkisaa jarumarraa dhaalle maaliinu tokkuma addaa wal wallaalle natti fakkaatan meenyammoo jara caalle haala islaamaa gaarii eessumatti awwaalle dura akka gaarummaan beekamnu wallaalle ummata gaarii turre yoo taariika laalle maqaa qofa dhaalle yaa seenaa islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan akhlaaquma kiyyaa kan hin himaa jiru malee bakka biraa dubbachuu teenyeru hundinuu obbeeyna haalammatti jirru yaa ummata keenyaa jiru nuti jirru akhlaaqaan nu badeemee of ajejjeerru hubadhaa addunyaa narra keessa jirru ilmi jira malee fahmiin nur kan jiru akkuma duraanuu dubbatamee jiru yaa ummata keenya mee of ajejjeerru mee of barbaannu ajiraannu jirru hojiitti jejjeeruun nurratti dirqamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan kunilleen argamne yaa ummata keenya duudhaadhaan qotamne kunoo lafti keenya kakawwisee roobuu eeggachuuf tetteenya kana jechuun maanaa yoo himne fakkeenya ofitti naman buutu bade haalli keenya kasabanneen qabnu duwwaadha harki keenya beekumsas hin qabnu ona sammuun keenya akkuma duraan jenne karaa nuu fageenya maali bu'aan keenya duwwaan duwwaadhumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan gumiin hojii islaamaa nama hunda eeggata dhuunfaanis gamtaanis nizaama tolfata khayrii wal dorgomnaan yaa jamaa ummataa akka rakkatametti nafuun ballata namni khayriif deemu duris yoon baay'ata ni xiqqaata malee fageenya mul'ata rabbiin seenaa dursana deebisuuf fakkaata shabaab nakka tokko masjidatti kaata athara islaamummaas gareerraa mul'ata taafizni quraanaa guyyumaan baay'ata daa'imni quraanicha karraraa guddata gaaf tokko quraanni hojiifiin argata yaa kan ol biqiltuu ilmaan islaamota amriin diini islaamaa borsuma eeggata qawrii rabbii kana karraraa hubata maaltu beekasumaan bor furmaata argata alhamdulillaahi yaa gooftaa rahmataa waan dhageenye ijaan nu agarsiiftaa laata siif maaltu jabaata kamuu laaftuu dhumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan woomtan kana jedhuuf yaa jamaa ummataa rakkina nu qabnu hunduma dubbata dhugaadha jallinni zaahira mul'ata haa ta'u malee khayriin jiru maaf dhukata gabaan ilmi islaamaa dhowwamaa ballata fahamuu dhabuudhaan dhabullee furmaata
علماء محل جاهلا قبطا أما ربي نساب كني فجافتا يا رب كسيدا اتبانا لاتا دكان أبو دفتي وانلف فكاتا أبشرا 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 همتا يونو ججباتا كجل نرقما اتنو ملكسي يا الله يا رحمن كنافو تابني ديني يقدم جو محمد منزا والبرد أبجون ربي نوفلا في سوارة أبجو درا زنبي كينيا ربي تتوبجو نبي ولا تنسى نصيبك ججون قلبي دام فكر رأيت فيدجو كنا بكرة كوتو تيني دبجون ستكا كوفني رجيني وبجو لكوبا غري دوا والغافجو نمو مرندو بچاسي مرجو ربي نوفتلجو كجيل جاني سما اتنو ملكسي يا الله يا رحمن إيقا يا بولا كو يا جماعة إخواني وفتوچو قمنا قلبي فكراتيني دري فايدات إسلام بالدنياني دري خساراتي يوف واللالني وبنيتينا فيدم نواشني يروف عافيا داتون دفن نقمني هم نابتر قما داتون دفن دلمني عمري جرو كيتي تودو تنفني نمتين فيدمون واتاسي سني قوف تجي قداني عليما حكيما نتين من كهسي يا الله يا رحمن يا ربي نبدا افتدين إسلاما اتن ملكسي يا الله يا رحمة يا ربي نبدا افتدين إسلاما اتن ملكسي يا الله يا رحمة حقي أرجون نبون أمن ربي نبسيف كان النقنا بازلي دبرسي قلبي هو في ردي ما نام مقرسي أمري ربي قوتوب نفسي جاجون قرسي شيطان انسيب جني إيمان أمبروسي في سنة مدتي سبري دان دبرسي إن أمني ربي نفسي واني تو جاما اتنو ملكسي يا الله يا رحمن نادقها جما يا أمة إسلامة karaa kiirratee nyuluunfata namaa duris akkasuma yaadadhaa yaa namaa har'a qofaa miti haalli kun durumaa sini yaadachiisaa gaggabaabseetuma dura qawlee rasuulaa raawwaasee dhaamaa jedhan zabana boodaa diineen islaamaa akkana markatti baatu bidda diimaa utuma gubatu sabriin baatee deema yoo obsa dhabee gadhiise jalaa dhamaa akkas nuun jedhanii nabiyyiin dhugumaa obsa nuuf haa kennu خالقنا رديف سماء الدين من كهسي يا الله يا رحمن سينا دبرك سام كان النجاه نمني همرين ديني كيا جسوته وتم فتنا من نمني نجابه انجروا أبدا يولي كوته سينا صحابتا يودغينيته جالا نركا كفارا تروهم بيه جرا كان زيتي دانا فيلا مدوه غارين كينيا هرايون لالو تاي دينين تلوما كان دبري الرقائي لكي زاكنا متي وان بايتو تاي راكو داناس غاي الرسكا سما اتنو من كهسي يا الله يا رحمن يا ربي لبدا افتدين اسلاما اتنو من كهسي يا الله يا رحمن يا ربي لبدا افتدين اسلاما اتنو من كهسي يا الله يا رحمن درگو صحابا خوبیب کنجرمو صحابتا وجنتو ارگمے دیمو ہرکا مشرکوتا تگاف بوجیمو کفار قریشی تورین گرگرمو ہدمی ہدوی ساتی دیفمو اکنی گما باجال کفلمو اتی مرتفم ہے چرمے جیفمو مشرکون مکہ ولیتی قبمون تنا قدان جراتو کنفرنمو اکنی دفین دنیا کنزبمو harkaami liisaa uturraa jiramoo jidduudhaan dhaabanii meewaa gaafatamoo maal gaafachuuf deemu dhagahanan himaa ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan cicciraa dhaqanii dhaaban jidduudhaanii waa ergamaa Rabbii isa gaafatanii
utubakka kee kana Muhammad dhufnaani ati nagaan baate inna zababnaani hundarra gaafiin kun isa arsinaani jedheen ahliin koo hundi haa ta'u fi daasaani hattaa qoraattiin utukuun fedhuani aaran mushrikoonni nakkas jennaani wajjeesaa jedhani turuun ta'umattumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan dhagayyaa boleessaa oomtan sitti dhaamu wayita amriin diinii sitti dhaga'amu yeroo mazaahira sirratti argamu siifin teessu aduwwiin kun wama beekamu saamamuun hidhamuun biyya ari'amuun itti azabamuun itti ajjeefamuun waan durumaan dhufee waan har'a argamu miti yaabbolaa koomee yaadadhaanamu garuu rabbiin kadhaa sabriin uf arjoomu wamti seenaan himu duri saadaadhumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan hin jenne malee immoo kan Rabbee ajaalu gooftaa yaada namaa keessaa duuba laalu qalbiin nu dhibamtee inni nu ayaalu fedhiin keenya amriin isaa biyya dhaalu rabbiin keenyan beekaafattannee nu laalu dhaaf malee abadan cal jedhee nu laalu dhibdeen keenya guddaan waan taane wallaalu waan taane barraa waan taanu wallaalu kan Rabbee haa caalu haa kadhannu jamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan